wal agarre. Baga nagaa jiraatti yeroo dheeraa booda walitti deebine baga walitti deebine. Egaa waan hedduutu nama fageessaa nama dhiheessaa kaleessa waan biraatiif iyyaa turre hadhammoo manaaf iyyuu deemna. Biyyuma keessa jiraannu keessatti biyya nagahaatii biyya walqixxummaan jiru keessatti rakkoon hawaasa mudatte rakkoo godaantota mudatte rakkoo baqattoota mudattetu jira. Minisootaan maaltu deemaa jira waan jedhu ammas uf duuba deebinee George Floyd irraa akkanaa isa akkanaa yaadattu barbaada. Maaltu deemaa jira gabaabsiiti? Dhugaa dubbachuudhaaf keessumattuu Minisootaan akkuma ati kaaste biyya yookiin ammoo steeta Ameerikaa keessaa the most democratic stateidha. Steeta blue state taatee yeroo dheeraadhaaf turte. Steeta kana keessatti yeroo baay'ee baqatan steetuma kamiyyuun alatti Minisootaa akka mana ofii keessa dhalatee yookiin biyyatti dhalatee guddatee daran qaama godhatee walaba ta'ee jiraata. Walaba ta'ee jiraachuu qofa osoo hin taane ofiif jiraachuu qofa osoo hin taane saba isaa kan biyya biraa bahee sanaaf jiraata. Rakkoolee biyyoota isaa keessatti gaggeeffaman yookiin immoo dararaa biyya isaanii keessatti mootummaa isaaniitiin uummata isaanii irra gahuu fi yeroo tokkollee cal'isanii beekanii hawaasa of bira darbee sagalee saba isaatiif yookiin ammoo hawaasa biraatiif kan saba isaa hin taaneef jechuudha. Eessumattuu dararaa gaggeeffamuu hawaasa ta'uudhaan beekamu. Haa ta'uti garuu hawaasni kuni yeroo rakkinoonni garaagaraa ka'uu fakkeenya amma George Floyd kaastee turtee at the same time Hacaaluu Hundeessaa yeroo san keessa ajjeefamee maqaa George Floydiinis ta'ee maqaa Hacaaluu Hundeessaatiin Ameerikaa keessatti mormiileen garaagaraa sagalee ta'uun garaagaraa namoota seeraan ala badii tokkoon maletti wareegama qaalii akka kafalan taasifamanii fi isteeta sagalee ta'uudhaan beekamu yoomillee mataa kan gadi hin qabanne wanta isteeta kan irraa ka'u Oromoodhaa miti addunyaa hunda isaatiifuu fakkeenya kan ta'uu fi kan irraa baratamu isteeta akkasiiti isteenni kun. Haa ta'uti garuu deddeebi'ee isteeta kana keessatti illee George Floydiin harka poolisaatiin ajjeefamee naannoma sanatti ammas hanga mootummaan yookiin pirezidaant Trump aangootti dhufe waggoota 16 2016 keessallee waan inni jedhaa ture hin yaadadhaan. Dhugaa dubbachuudhaaf maqaa amantii Islaamaa dhaheeti jibbaa uummanni Musliimaa nama jibbuun qabu garuu inni akka isa jibbuu tokkotti kaasaa ture viidiyoo san hanga dhiyoo kanaan sheer godhaas ture. Yeroo filannoo finnullee hawaasni keenya dogongora guddaa dalanne. Dogongorri guddaan nuti dalanne namni kuni sobama yerootiin siyaasaa wallaalummaa siyaasaa Ameerikaa irraa kan ka'e namni kun filame garuu ammoo har'a deebi'ee hawaasni kun maqama namuma nuti kursii irra keennee namoota sagalee ta'anii hawaasni kun bal'inaan sagalee ta'een har'a deebi'ee hawaasni kun raafamaa jira. Hawaasni qe'ee irratti raafamee biyya namaatitti tasgabbaa'ee jiraadha. Mirga guutuun qaba. Sodaa tokkoon malee sa'a barbaade gadi bahee hojjeteetiin galu har'a garuuyyuu guyyaa adiidhaanuu hojjetee galuu sadarkaa sodaatamee ilmi namaa yeroo socho'u dur paaspoortii namni qabatee hin sochoone ganamas galgalas paaspoortii konkolaataa isaa keessatti kiisa isaa keessatti sadarkaa itti baatee deemu keessa geenne. Kanaaf haalli Minisootaa keessa jiru akkaan waan hin eegamnee fi waan nama gaddisiisu mootummaa kanaafillee seenaa xuraawaa kan kaa'u osoo namnuu si jibbee jibba namni si jibbe jaalalaan jijjiiruu dandeetta malee jibbaadhaan jijjiiruu hin dandeettu. Kanaaf haala hamatu jiraadha. Of duuba deebinee ammas yoo ilaalle Minisootaan seenaa biyyattii tana keessatti biyya gaarummaadhaan beekamtu Minisootaa naayis jedhaniitiin maqaan isii waamama. Dhugamaan biyya gaariidha. Baqattootaafis biyya tola guddaa oolteertu gaafa hojii dhabdummaan lafa guutee jiru. Dhuunfatti namoonni nama baqataa waraana jalaa baqatee dhufe beela jalaa baqatee dhufe qubsiisuudhaan mana ofiitti akka isaan baratan akka isaan hojjetanii nama ta'an gargaaruudhaan seenaa baqattoota qubsiisuu keessatti uummata waan guddaa taphatee jiru. Uummanni kun hardhas hawaasa kana uummata ittisaa jiru jechuudha. Kan biraatiin Minisootatti baqattoonniitiin godaantonni hedduun dhufanii maaliif as qubatan waan jedhu gaarummaa isiirraa akka ka'e gargaarsa isiin uummataaf gooturraa akka ka'e fayyaa haa ta'u barnoota haa taatu waan ilma namaatiif barbaachisa jedhamu guutuu hawaasa kana gargaartee qubsiisuu keessatti Minisootaan qooda guddaa qabdi waan ta'eef hawaasni gara kana qubata. Oromoonis sababuma kana uummanni Sumaalee as qubatus sababuma kanaan asitti qubate. Dhiheenya kana immoo erga
pirezidaantiin marsaa lammaffaadhaaf filamanii booda biyyi tun keessattuu xiyyeeffannaa keessa galuudhaan Minisootaan ija pirezidaantii kanaa keessa buutee jirti. Sanumaan wal qabatee wanni guddaan immoo waltajjii wal dhabbii ta'e Minisootaa irratti xiyyeeffatame. Sababni guddaan maali? Dhugaa dubbachuuf yoo taate Minisootaan leetii nu dhaqqabee wanti kun Niiyoork irraa jalqabamee Niiyoorkiin keessa even naannoo isteetota gara west irra jiran west coast irra jiran illee hanga south west irra jiran naannoo Meksikoon yookiin ammoo hawaasni Meksikoo hedduminaan jiraatu jalqaba tuqe. Dan Chicaagoo ture. Chicaagoo irraa booda osuma nuti yoom as gaa jennu dhufee Minisootaa tuqeera. Wanti argaa jirru taargeet godhameetiin kan deemaa jiru kan baqataan undocumented ta'e bal'inaan keessa jiraatu osoo hin taane isteetota dimokiraatotaati taargeet godhee mootummaan kun kan deemaa jiru. Fakkeenya yoo fudhatte Teeksaas yoo fudhatte undocumented warroonni ta'an 1.6 million nama ta'utu jira. Minisootaa yoo fudhatte garuuyyuu 73,000 hanga 95,000 jidduu kana an average 80,000 jira jechuudha. 80,000 Minisootaa jiru kana keessa population isteeta kanaa keessa olaanaa 1.5% jedhama wanti kun. Haa ta'uti garuu humnummaan as jiru kunuyyuu humna yakka dalagu humna waa balleesseetiin dhufe osoo hin taane humna jireenya isaa mo'achuudhaaf yookiin ammoo biyya isaatiin dararamee as dhufee fi humna ammallee qaama hojiiti. Namni qaama hojii ofirraa jibbu halkanii guyyaa hojjetee fiigee ubariin oofuu danda'a, deliverii gochuu danda'a, baasa oofuu danda'a, mana hakimaa keessa hojjechuu danda'a. Uummata akkanaa kana wanti taargeet isaan godhataniifti Riippaabilikaan wanti godhaa jiran Tiraampiin jala wanti godhamaa jiru isteetota sagalee itti dhaban. Isteetota aangoo itti dhaban, isteetota maqaan isaanii keessatti gadi cabe keessatti hawaasa sagalee dimokiraatotaaf kennee dimokiraatota wajjin dhaabbatu irratti duuluudha dubbiin fakkaatu. Hanga tokko ilaaltamma hawaasni irra isaan jibbani Meksikoon Tiraampiin barana filtee turte ajandaalee muraasaan. Hawaasni Islaamaallee yoo taate ajandaa takkittii qofaaf keessa ilaalan jechuudha. Ajandaa takkittiidhaaf nama kanaaf filuun turee jira. Garuu namni kun galata beekaa yoo jette nama galata beekuu miti. Namoomayyuu nama kabachiisuu akka hin dandeenye argina. Maaliif yoo jette har'a dubartiin magaalaa kana keessatti ajjeefamte. Uummata kana difeendi godhuuf ajjeefamte noo karaa deemti. Viidiyoo san agarree jirra. Garuu iddoo san jirti. Walakkaanumaan akka nama hundaaf ifa ta'utti dubartiin yoo kana ajjeefamte viidiyoo si daawwachiifneetuma osoo walitti deebine. Ni ta'a. Then fires 3 shots. Seconds later, a voice is heard cursing Good, who crashes her car down the road. Good? Shooting Renee Good. The government now saying the agent suffered internal bleeding in the incident, but not providing any details on the severity of his injuries. Egaa walitti deebinee jirra yeroon geessime ammas haasaa keetti fufiitii ajjeechaan dubartii kanarrattis raawwatame wanni deemaa jiru hagam takka hagaa hammaataa ta'e. Ibsaa itti fufe. Yaa ajjeechaan dubartii kanaa yoo laaltu maatii isiitii miti kan dipoorti godhamuuf deemu. Fira isiitii miti kan dipoorti godhamuudhaaf deemu. Dhiigomaan hin himamtu. Wanti isiin ajjeefamteef namuma qofaaf. Nama. Maartin Luther King wanti inni faayit godhaa ture namuma. Nothing else in it. Equality. Nama kana yoo yakkamaa taate seeraan mana korteetiin yaamteetiin achuma mana murtiitti irra murteessuu osoo dandeettu mana caccabsitee ganda uummata shoorar keessanii jechuudha. Shoorar keessaa bifa kanaan oguu ta'u iddoo sana turte namittiin tun. From the beginning isii narra hin jirtu dubbattee an kanaaf achi ta'e jechuun garuu isii iddoo sana bantee deemaa jirtu bifa sanaan ajjeefamuun isii yoo sababni isiin achi jiraatteef uummata kana difendi godhuufillee ta'e karaa deemaallee yoo irra buute namni sun ummata baqataadhaaf lubbuun isii bade. Baqataadhaaf. Nama baqataadhaaf lubbuun isii bade kana baqataan ammoo kabajaa itti godhu. Namni baqannee yookiin ammoo biyya biraa irraa asii godaanaa jechuu dandeenya baqataadha. Godaanaan biyya kanatti gale kun kabajaa isiidhaaf godhu keessatti gahee isarraa eegamu taphachuu qabnaadha. Kanaaf duuti nama kanaa anaaf du'a kooti. It could be yeroon geesse, it could be yeroo orra birra. At that point. Akka carraa ta'e ammoo nama adii irra bu'e. Adii irra bu'uun isaa adiin Minnesota ummanni adiin Minnesota Democrat samoon ummanni ta'an ummanni namooma qabani ummanni kaleessa illee ummata kana qubsiise ummata kanaaf nutu gaachana ta'a jedhanii mallattoon isaan agarsiisan sun hiriirri magaalaa kana keessatti isaan baaniitiin ummanni kan gurraachinu yookiin adiinuu nutuyyuu sodaanneetiin guyyaa mana teennu
Itti deebitaa sunni waan ammaan tana yeroo as dhihoo ta'aa jiru waan taateef erga wanni kun uumamuu jalqabe ajjechaan kun erga raawwatame siyaasaan gama White House bahuutiif asis bulchiinsa Minnesota keessaallee bahu waan hedduutu jijjiiramaa jira. Isa xiqqoonaa kaasii ka'iiti immoo erga wanni kun uumame yookiin duulli kun Minnesotatti erga godhamuu jalqabe wannoonni jijjiiraman gama barnootaatiin, gama maatiitiin, gama hojiitiin, gama fayyaatiin maaltu jira waan jedhu naa kaase hawaasni maal keessa jira. Dhugaa dubbachuudhaaf taradhaa qofa osoo hin taane ani bara kana namicha kanaaf sagalee kiyyan kennine adinaa vote even namni nu voting godhinaa jedhee dubbachaan ture. Sababiin an dubbachaa ture waggoota arfan duraa inni aangoo irra ture jibbaan islaamummaa irratti gaggeeffamaa ture namoonni rasaasa qabatanii magaalaa garaagaraa keessa socho'aa turan jibbaan islaamummaa irratti facaatiin ture hedduu ture. Jibbaan baqataa irratti facaafamaa ture waggoota arfan duraa hedduu ture. Isiisamtu deebi'aa beekaa ture. Because mana barumsaa keessatti akka barsiisaa tokkotti yeroo ulaa 100% lockdown goonee barsiisaa turre waggoota arfan waan dhufu hin beeknu jedhamee ammallee we get back to the same level jechuudha. Har'a ndoon guyyaa san mana barumsaa keessa sodaataa turre har'a garuu manni kennaayyuu safe ta'uu dadhabe erga dubbiin kun eegalame. Ulaa namaa humnaan cabsanii seenaa jiran. Kanarraa kan ka'e namicha dubartii kana ajjeese kana mootummaan Trump yakkaan akka hin gaafatamne immunity guutuu absolute immunity kennineefii jirraa jedhan. Gabarnar isteeta kanaa yoo agarte amma ummata kana defend gochuudhaafuyyuu National Guard Minnesota hojii babbaasnaa jedhamee jira. Hangi kun hundi hanga sadarkaa National Guard ititti bobbaasuu irra ga'uun kun dubbiin kun hangam akka ulfaatuu fi mootummaan kun ummata isteeta kanaatiin miti ummatu adunaatiin gocha kanarraa kan ka'e wal dhabbiin inni itti deemaatiin jiru isa hamaa akka ta'e nama agarsiisaadha. Namtichi kun probably ammoonta inni godhu gaarii itti fakkaachuu danda'a. Deportation yoo ta'e mootummoonni amma dura turan hundi isaanii godhaa turan. Akkamiin godhaa turan karaa seera qabeessa. Inni kunoo show upidha. Show up. Humnaan si garsiisa, humna qabaa, maal goota jibbaa hamaa ammootu warra racist ta'an keessatti daran deebisee laayisuu waan ta'eef haalli deemamaatiin jiru. Deportationii caalaa miidhaan inni dhaqqabsiisaa jiru maali? Deportationii caalaa miidhaan isa dhaqqabsiisaa jiru xiinsammuu irratti. Psychologically nama hedduutu miidhamaa jira. Fakkeenyaaf namni yoo mana murtiititti yaamame mana murtii sana yookiin isaanuma biratti hogguu yaamamu hin galamoo hin galuun lubbuun asin nama dhufee jira. Bahee galuun rakkoo ta'ee jira. Manaa gadi bahanii shaayii bitachuun rakkoo ta'ee jira. Maaliif yoo jette gaaza hogguu guuttatu namni qabamee jira. Haraas ta'ee jira. Gommaan konkolaataa jalaa ciisee mana isaatii gadi bahee bakka gommaa konkolaataa jijjiiramu fudhatamee deemamee jira. Hojiidhaaf baha jedhee bakka deliverii godhatu namni seeraan bahe waraqaa seeraa warra qabu namoonni kun waraqaa seeraa deliverii osoo godhaatiin jiru qabamee Texas kan raafamee darbamee jira. Mana bahee istoora dhaqee istoora gurguddaa shaapping gagguu godhu nama qabamee jira. Manneen barnootaa ulaa dhahanii qabuudhaaf yaalamee jira. Mana baasistaappii irraa nama qabanii jiran. There is no place where it is safe. Manaallee nama fuudhanii jiru. Namni safe ta'e yeroo ammaan tanatti hin jiru. In Minnesota there is no safe place right now. Kanaaf sammuun ummata rakkoon ummata probably kaleessa galgala maal dhageenne public hin taane asii fuudhaniitiin namni Minnesotaadhaa fuudhameetiin gara Teeksaasii deemame tokko lubbuun bahee jedhama. Namni kun saba kamirraa ta'a Oromoodha kan jedhu gaafannee ture ijoollee Oromoo liseessin lakki Oromoo miti garuu warra Minnesota irraa raafamee achi geeffamee jedhame. Maal ta'e hogguu jedhanii Yorri maal sin jedha ofii of ajjeesee sin jedha. Garuu nama hedduu namoonni kun qaban qaama hir'isanii caccabsanii gadhiisaa jiran nama lammii Ameerikaa ta'e. Nama lammii ta'e miti dubartii amma fakkeenyaaf har'a Seenpool keessatti guyyaa kaleessa intala biyyanatti dhalatte intala Sumaalee waggaa 20 keessa jirtu qabamtee mana hidhaa jirti. She is American citizen. She born here in the United States.